بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو وبلاوانكو كم بكا دادا ترجمتنو إيراب شمرن بكا سنجرتنوتي نجاف رحمن ربي سنولين حاجرات سنين جدا. وانت يعني فيديو كان اسمي وراو بربادي في سنجلتي فتشوانا بربادي فني utuun bulee hin oolin ammumaan galatoomaa isiniin jechuu waan barbaadeefan viidiyoo kana isiniif waraabaa jira jechuudha. Akkuma beekamu sagantaan eebba kitaaba kunis ni darbaa bifa bareedaa ta'een goolabamee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin galanni kan rabbii guddaati. Wantoota hojjennu kamiyyuu keessatti rabbiin of gargaarsifannaan milkeessaan keenya isuma rabbiin akka yaanneen bakkaan nuuf gahee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Itti aansee immoo obbolaawwan koo hundumti keessaniyyuu tartiibaan hanga danda'e isin galateeffachuuf yaala. Jalqaba irratti obbolaawwan koo utuunan kitaaba kana eegalee bakkaan gahuuf qalbiirraa qabu yaada koo fidee isaanitti mee jennaani osoonan didin abshirnaan jedhanii waggaa lamaaf deemaa jiru kan wajjiniin turanii shamarranii fi amiirran gareen obbolummaan qabeenyaa warri maxxansa kitaaba kootii isa biyyaa irratti na gargaartan jazaakumullahu khairan galatoomaa. Rabbiin isin kabaju, rabbiin isin haa milkeessuun isiniin jedha. Itti aansee immoo obboleessa koo Dhugabaas Badiruu yookiin Abdulbaarii barsiisaaf barreessaa walaloo jechuudha. Galatoomin isaan jedha. Yaada kana of keessatti qabadhee deemee isaan mari'adhee jennaani hawaan hin danda'u hundaan si waliin hin jira naan jedhee yaadan itti barreessee isaaf mari'adhu isatti hergunaas sirreessee qubee koo irra deddeebi'inaa qaqqajeelchee akka kitaabni kun kitaaba ta'e gadi ba'u jalqabarraa kaasee waan na wajjiniin turee fi ati obboleessa koo Dhugabaas Badiruu galatoomin siin jedha. Akkasumas gulaaltonni kitaaba kootii kan osoo ana hin beekin osoo ana hin dubbatin yaada kana obboleessi koo Dhugabaas fidee sirriitti mee jennaan abshir rakkoon qabu jettanii kitaaba kana bifa bareedaan naa gulaaltanii kitaabni kun har'a eebbaaf akka qaqqabu waan gootaniif isinillee jazaakumullahu khairan isiniin jedha. Ammas itti aansee adeemsi kitaaba maxxansuu adeemsa laafaa miti, waa baay'ee gaafata. Yeroo akkasii an nama kushinaa arabaa keessa jiru waan ta'eef bakka hunda dhaquu hin danda'u, nama hundas argachuu hin danda'u. Namoonni ani waan an barbaade isin gaafadhee jennaanii lakki osoo naan hin jedhin waan dandeessan hundaan yaadaanis diinagdeedhaanis na bira dhaabbatanii kitaabni kun kitaaba ta'ee akka gadi ba'u gootanii jazaakumullahu khairan galatoomaan isiniin jedha. Erga kitaabni kun mana maxxansaatii ba'ee uummata bira haqa qabu jedhamee dhiyeeffame booda immoo namoonni kitaaba kana fuutanii namoota biraan naaf geessanii namoonni kitaaba kana fuudhanii suuraa qofa ka'anii itti qophaa'anii ijjitiiwwan yookiin barreeffamoota kitaaba kana keessa jiru tiksanii ijjitii naaf godhanii amaanaa naaf eeganii kitaaba kana bakka adda addaatiin naaf ga'anii warri Jimmaa irratti warri Finfinnee irratti warri gocha kana naaf gootanii tokko tokko maqaa keessan waamee isin galateeffachuu waan hin dandeenyeef hunda keessaniin iyyuu jazaakumullahu khairanin isiniin jechuu barbaada. Akkasumas warri kitaaba kana kabajaan isiniif kennamnaan fudhattanii dubbistanii kan suuraa nuuf eeyyamtanii suuraa nuuf ergitanis kan suuraa nuuf eeyyamuu diddanis kan immoo haalli tokko isiniif hin mijatin hafee suuraa nuuf erguuf osoo qalbiirraa barbaaddanuu osoo naaf hin ergin haftanii isinillee galatoomaa jazaakumullahu khairan. Gara beeksisaatti immoo yeroo deebi'u akkasuma waa hunda dursagaa ijoollee garee obbolummaan qabeenyaatu jiru. Jarri sagantaa kana bifa bareedaan akka inni hawaasatti gadi ba'uuf haalduree tokko walitti dhufanii qopheeffatanii kitaaba kana bifa bareedaadhaan hawaasatti gadi baafnee beeksisuu qabna jedhanii warri garee addatti garee beeksisa kitaabaa jedhamu keessatti walitti qabamtanii kitaabni kun
akka bifa bareedaadhaan hawaasa bira ga'u warri yaadanaa kennaa turtan warri utuu kitaabni kun gadi hin ba'inillee ajandaalee garaagaraa kitaaba wal qabsiistanii otoo kitaaba ta'uu isaa hin dubbatin kan beeksisanaaf godhaa turtan kan halduree hundanaa qopheessaa turtan ilmaan koo shamarran garee obbolummaan qabeenyaa garee beeksisa kitaaba keessatti argamtan isinillee galatoomaa. Akkasuma obboleewwan koo warri dhiiraa warri halaalarraa wal beennu warri laa ilaaha illallah walitti nu hidhe warri yeroo nan viidiyoo naa waraabaa isiniin jedhee nuffii tokko malee viidiyoo naaf waraabdanii ofii naaf waraabuu bira dabarfattanii namoota garaagaraa naaf waraabsistanii akka kitaabni koo kun bifa bareedaan beeksifamu naaf gootanii isinillee hundi keessaniyyuu jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Ergamoo kitaabni kun beeksifamee booda ajandaan kun hin qabbanaa'inii kitaaba kee kana gara onlaayiniitiin dafiitii eebbisiisii hawaasa biraan gahi jettanii warri na jajjabeessitan warri yaada kana naaf kennitan hundi keessaniyyuu isinillee galatoomaa. Beeksisa kana keessatti warroonni yaada faallaadhaan garaagara deemtanii ajandaa naa gootanii akka kitaabni kun ajandaan isaa itti fufee deemu warri na gorsuudhaan na qeeqxanis isinillee galatoomaa jazaakumullahu khairan. Qeeqni keessan na jabeessaa na guddisaa fuulduratti na tarkaanfachiisa waan ta'eef isinillee galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Ammas gara eebbaatti yeroo as deebinu hunda dura akka obboleessi keenya mana obboleessi keenya Mubaarak Musammaatti ta'u namoonni yaadanaaf kennitanii dhaqii Mubaarakiin dubbadhu Mubaarakii siin diduunaan jettanii jennaan gara Mubaarak deemee akkan isaan mari'adhu na gootan isinis addatti galatoomaa. Erga Mubaarakiin bira deemee booda Mubaarakillee lakki osoo naan hin jedhin ilaa yaafatee manni koo mana keeti tiiktookiin koo tiiktookii ijoollee shamarran biyya Arabaati awwaan sii godhu qaba taanaan bakka kamittuu na hirgachuu dandeessanaan jedhee beeksisa isaa baallama naa qabee mana sanaaf kennuu isaatiif Mubaarak Musammaa galatoomi jechuun ni barbaada. Ammas immoo sagantaa beeksisa eebbaa kanarratti ustaazowwan garaagaraa kan ofii keessanii bakka na buutanii akka kitaabni koo kun beeksifamee namoonni irratti hirmaatanuu fi nama hedduu waamicha naaf godhaa turtanii isinillee jazaakumullahu khairan rabbiin isin haa kabajuun isiniin jedha. Gara guyyaa eebbaatti immoo yeroon as deebi'u guyyaan eebbaa kun akkuma ga'eeni mana keessanis bantanii nama keessanis nuuf waamtanii sagantaa garaagaraas nuuf gochuu irratti obboleewwan dudduubbeedhaan na wajjin dhaabbataa turtan hundi keessaniyyuu galatoomaan isiniin jedha. Akkasumas obboleewwan keenya Saawudii Arabiyaa Riyaaditti argamtanu warri sagantaa caalbaasii irratti naaf hirmaattanii caalbaasii naaf gootanii isinillee galatoomaa jazaakumullahu khairan isiniin jechuun barbaada. Erga caalbaasiin godhamee booda gareen obbolummaan qabeenyaa caalbaasii kana injifate kitaaba kana fudhatee kan isaa godhatee jira jechuudha. Kitaabni kun kan keessan ta'uu isaatti baay'ee gammadeera. Maaliif isinuma tasiin ga'e waan ta'eef dabarsinee hin kenninu jettanii warri hanga xumuraatti deemtanii caalbaasii kitaabaatiin kitaaba kana injifattanii jazaakumullahu khairan isiniin jedha. Obboleewwan keenya ustaazowwan warri sagantaa laayivii irratti argamtanii jabaadhunaan jettanii humna naaf taatanii tokko tokko maqaa keessan waamuu hin danda'u waan ta'eef isinillee galatoomaa isiniin jedha. Warroottan affeeramtanii haalli osoo siiniif hin mijatin haftanillee galatoomaa baarakallahu fiikum isiniin jechuun barbaada. Garee obbolummaan qabeenyaa keessaa obboleettii keenya Yusraa Abdulfattaa bakka buufattanii sa'aatii dheeraadhaaf nu wajjiniin laayivii irra turtee sagantaa caalbaasii irratti hirmaattee wantoota godhamu hunda kan goote jazaakillahu khairan galatoomi. Namoonni an dagachuu hin qabne immoo namoonni anaaf jettanii akkaawuntii naaf bantanii naaf qophooftanii itti naaf hirmaattanii obbolaawwan koo lamaan isinillee jazaakumullahu khairan baarakallahu fiikum. Obboleewwan koo an isin jaalladhu isin kabaju ana kan mana Arabaa jiru
sagantaa bareedaa akkasiinaa gootanii mana miidhagsitanii wantoota qalbii irraa hin qabne hedduunaaf gootanii na eegdanii obboleettii koo Najaat Raayyaa abbaa manaasiitii wajjiniin obboleewwan akka sagantaan kun godhamu gargaarsa hundi keessaniyyuu isinillee galatoomaa warrillee bakkee mana rabaa keessanii sagantaan kun akka mijatuuf mana keessatti waan qophaa'u hunda yaadaanis waan dandeessaniin obboleettii keenya Najaatiin gargaaraa turtanii kan mana rabaa taanaan carraan isin hambise hundi keessaniyyuu galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Addatti immoo obboleettii koo kan rabbiin karaa sooshaal miidiyaatti waggaa dheeraadhaaf naaf kennee qaamaan wal arguuf carraa dhabnee Ummuraamii kan qaamaan na biratti argamtee waa hunda akkan bifa bareedaadhaan deemu kan na gargaartee kan yeroo bilbilli koo laayivii leedidu bilbila siinaa kennitee bilbila sitiin laayivii na galchitee akka hirmaadhu na goote obboleettii kiyya Ummuraamii jazaakillaahu khairan baga rabbiin obboleewwan nu godhee bagallee wal barree bagallee wal argine jazaakillaahu khairan siin jechuun barbaada. Akka waliigalaatti hundi keessaniyyuu kan koomentii gootan, kan poostii gootan, kan sheerii gootan, kan barreessitan, kan sa'aatii dheeraa irra dhaabatan hundi keessaniyyuu ulfaadhaa galatoomaa kana caalaa waan isiniin jedhu hin qabu. Kitaabni kun immoo kan keessanii bakka hundatti argachuu ni dandeessu. Inshaallah kana booda wantoota gaggaafatamu hundaaf iyyuu karaa tiiktookiitiif gara feesbuukiitiin illee deebii isiniif deebisuuf an qophiidha. Wantoota gaafachuu barbaadan hunda dhimma kitaabaa wal qabatee miisenjarii Fatihaa Naasir irratti na argattu gara tiiktookiitiinis inshaallah isiniif an deebisa. Wantoota barbaadan na gaafachuu dandeessu. Haasaa isinitti dheeresseera isin galateeffachuun dirqama kooti utuun isin galateeffatin ciisee boqonnaa fudhachuu hin barbaanne. Kanaaf viidiyoo kana isin waraabee galatoomaa ulfaadhaa jazaakumullahu khairan kunis ni darba.